Harmee jalaa turee jira. Harmee koo uffata jijjiirrachuufis jalaa ture. Harmee akkasiin jedhu waan ati jedhu tolchuu na barsiiftuuf ani beekee jira. Ani beekee jira. Gaafa goffoo biratti galte nyaata beektee nu jettu teetii miti harmee rakkoon tokko hin jiru. Na barsiisuu waan barbaadde siin jedha harmee koo ati anaaf waa hunduma kooti harmee koo baay'een si jaaladha. Dhuguman siin jedha baay'een si jaaladha. Homaa rakkoo hin qabu. Gonfoon sammaa yeroo muraasaaf qophaa barate waan ta'eef akka wayii hin beeka. Waluma gargaarree hojjenna waan xiqqoo xiqqoo immoo yoo itti naa ilaate immoo caalatti akka hojjennu nan beeka. Kanaaf miti harmee. Naa deebisi kaa. Kootu kaamee leessuuti lakki sanii miti. Kaati yaaddi sanii miti leessuuti yaa koottu na bira taa'i koottu yaa intala too yaa dhala koo yaa dhala koo yaa leessuuti yaa taa'ime. Akka ati kun waa'ee barittii sanii baristii moo maal barattii jettanii inni kun atii fi gonfoon kan yaamtan san isuma leellistan atii fi gonfoo kiyya bara kana keessa. Baristii jettanii baristii jettanii baristii jettanii yaa aleessuuti yaa intala too gorsa haadhaa gorsa haadha keetii akka meetititti morma keetitti kaawwadhu jedha rabbiin jechuudha. Yaa intala too gorsi haadhaa warqiidha. Gorsi haadhaa meetidha. Gorsi haadhaa waa baay'ee of keessatti qaba. Yaa leensuutu yaa leensuutu intala carraa qabdu intala warra ulfina qabuutituyyuu kabajaadhaan ililli jedhanii firri bahee gosti bahee lammiin bahee fardi bahee biqilli cabee uumaa uuman bahee akkasitti warri wal hin beekne walitti dhufee walii horee fira walii ta'ee dagaagee lafa kanatti firee guuttata. Yaa intalatu anis abbaan keetis warra ulfina qabudha. Kanaafuu waanuma ulfinaa siif hawwina yaa intalatoo qayma ulfinaa siif hawwina yaa intalatoo. Kanaafuyyuu yuunivarsiitii sanii miti kan intalatoo yaa leensuutiyya. Egaa ka leensuu too'e sumattan himaa du'a dhoksanii awwaala eessan dhaqanii jedhe Oromoon yoo mammaaku yaa leensuu too'e sin heerumsiifadha jedhee tanan. Jaarsatu sii dhufe warra gaarii warra guddaa warra kabajamaa ilma abbaa dhagahu ilma haadha kabaju ilma abbaa abboomaa atis intaluma akkasiiti yaa intalatu kanaafuu warra kana walitti makamnee walirraa horuu barbaannan nus intala teenya kabajamtu fuunee kennineef gabbara 300,000 itti qabadhe. Maal intalatoo? Maalin? Maal taate intala mijaawwan maalin? Maal? Harmee maal jettee? Ana moo? Ana mucaa kee moo? Harmee waan jettu beekaa jirta moo? Waan jettu beekaa jirta? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Harmee waan ati jettu naa galaa hin jiru ana. Anaan heerumsiisu moo? Umurii kana moo? Maaliif? Maaliif? Ee waanan jedhu numan beeka leessuutu. Maaltu rifachiise intalata? Nuuyyuu bara waggaa 11tti dhufanii nu kaadhimatanii hirrifanne haati teenya gaduma nu qabdeetuma yaa intalatoo yaa leessuutu maaltu waa si darbisiisee burcuqqoo na cabsita? Tole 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 yaa durba bara kanaa tole yaa durba. Maaltu si naasisiise ati umuriin kee waggaa 14 waggaa 14 leessuuti. Leessuuta sun girgura durba geessuu mana teechisuu fafa. Faafa durba geessuu mana teechisuu. Durba geessuu mana teechisuu durba geessa jedhiiti. Nama fafa baatee deeme jedhi tokko. Kanaafuyyuu durba heerumaan kan gurguratanitu bareeda. Gabbara taanan gabbara 300,000tti qabadhe abbaan warra gaariidha homaa tokko rakkoon hin jiru jedhe. Kanaafuu anii fi abbaan goffoo kiyyas walii galle hin gurguranna jenne walii galle jaarsi dhufe. Jaarsi dhimqa'ee nama dhufe safuudha. Keessattuu immoo dhirsi ganama namaa dhufe. Mucaan mucaa gaariidha warri warra gaariidha. Kanaafuyyuu sin gurguradha. Anaaf abbooma abbaa keetii abbooma. Kana ulfina abboomamuun ulfina. Yaa leensuuto yaa leensuuto. Ka waan dubbattu beekta inuman beeka. Mucaa kiyya ati mucaa kooti sin kaan. Leensuuto ati mucaa kooti sin kaan. Mucaa ofii immoo warra jaalatanii inuma kennan. Anallee haati tiyya oduu mana jaalattu fuutee warra abbaa keetitti na kennite isin hore. Osoo haati tiyya jaalattee na gurgurtee etoo abbaa keetitti dhufuu baatte atiin dhalattaa hin dhalattu sila. Silaa dhalattu yookaan gosa biraatirraa dhalatta ta'a. Gosa gaarii kanarraa dhalachuun waan abbaan kiyyaa haati too ana kennan ishii jedhee tanan. Ishii jedhee tanan gabbarri akka ammaa kanatti illee hin baay'anne giseessan ishii jedhee tanan abboomamee gurgurame. Gaafan gurguramee too dhufu leensuutu gadi taa'e tasgabbaayita tasgabbaayita sittanii gaafa na gurguranii too dhufan dhufu anii fi abbaan gonfoo kiyya mana takkitti keessa ciisnu bichaa qabna. Warraa walitti gala. Ani gaafa galgala na fuudhanii too galan leensuutu haadha isaa jala rafe. Akkuma haadha tiyyaatittan haadha isaa jala rafe. Maaliif haadhuma isaa jala rafee bule. Yaa leensuutu ati amma guddatte waa baay'ee bartee jirta. Waa baay'ee si barsiisee waa baay'ee si gorse. Dhuguma intala kabajamtuudha gorsa kiyyallee immoo fudhatte. Ammas immoo anaa na guddiste haati isaa na guddiste na gurgurte hoon jedhe itti salphadhu. Xiqqishuu ta'ee sanan dhufe. Asumattan guddadhe abbaa gonfoo kiyya wajjin kun isin horre. Yaa antala too yaadessuti. Kuni heerumni waan nama rifachiisu qaba. Heerumni ulfina. Mana timirti beetii suni ani mana timirti beetii sana hin barbaadu. Mana tamaarii. Mana tamaarii jettaniituma kun daftaruma baattanii ganamas akkuma lukkumatu qa'ee caara kunuu caartan kun haa gahu. Gonfoo kiyya baratee haa dhufu innumti baratee haa dhufu bartiisan dhaqee bartiisan deemee miti inni dideetuma bartiisan deeme gonfoo kiyya. Kanaafuyyuu siisin gurguradha gaafa inni dhufutti wanni hunduu xumurameera nan dhufa maalitti jedhe maqaa keessa sanuyyuu hin beeku haadha ta'an. Ishuma san fixateetuma gaafa inni dhufutti atis akkasitti xumurratteetoo akkas goona yaa leensuuto yaa leensuuto. Laali harmee dubbii kana dhaga'uun fedhu tasuma gurra koo irratti dubbattee edaatee abbaa wajjin kana kanatti yeroo maraa haasoftu ammaan booda jechuudha. Dubbii kana gurra kootti dhaga'ee jiraamuti du'aa kan koo hin argitu harmee. In heerumu in heerumu. Dhageessee jirta in heerumu jechuun in heerumu jechuudha. Ammaan booda dubbii kana irratti akka hin kaasne. Leensu leensu na dhiistee eessa deemaa jirta? Tole tole kootu mucayyoon amaramaa natti jijjiirratte leensu leensu kootu kootu bareedduuti kootu kootu erguun deemee kootu tasgabbaa inuma tasgabbaa akkanuma nama rifachiisa gisee tokko tokko durbi takka takka kan rifattu sinuma jirti akkasumaaf rifatte kootu kootu ta'a kootu maaliifan lubbuu ta'e hin barbaada sin barbaada kootu kootu taa'e leessuu ta'u suuta jedhaniituma inuma naan inuma bara tokko fa'a gisee san nuyi gamboo xiqqoo takka baannetuma karaa keessa olii gayyaana tasgabbaayi kaayee oduu sitti himaa jira oduu sitti himaa tasgabbaayi tasgabbaayi ani sin barbaada dhala kooti sin barbaada dhala kooti sin barbaada dhala koo maaliif hin barbaadne tole gurgurachuun barbaaduu dhabaa mitii bara ilmoo naa fidda ilma kee hangafa dhugachuun barbaada hammachuun. barbaada. Kunoo raaddi takka afaan gisee dhaltu mucayyoo tiyya tana uumamaan gurgureetuma jedha. Maalo tasgabbaa'ina dhaggeeffadhu, ganaa waa baay'ee sitti haasa'a deemsuutu seenaa baay'ee sitti haasa'aatu jira. Raanni hoo gaafa dhalatte jibichi isaa dhalatu isaanii goromsi kiyya kun gaafa dhale ilma ishiitti marqedha ishiin gaafa inuma gaafa ishiin deessen jedhee tayyaan ati immoo lubbuu ara leessuutu deemiti kunoo kan caartu sani caari dhaqiiti anii fi abbaan gonfoo kiyya haasofneeti galgala walitti deebina. Mee qoy abbaan gonfoo horii biraa akkana olaa deebi'anii qotiyyoo naanneffachuu dhaqanii beenu ati mana kifilii kee galiitti kunoo kan caccaartu san caccaar kunoo mana tamaarii san dhaqii caccaar tasgabbaayii taa'iti ishii caarcaar godhe akkuma lukkuutitti kaasilaa maal goonare hayi dhala bara kana akkuma lukkuutti ani dur kanan beeku lukkuutu qahee caara oddoo caarte amma kunoo bara kana waraqata caaran. Bara kana waraqata caaran waan isaa wallaal maalii bitaa jedhan amma immoo heerumallee didanii yaa rabbii bara kana akka mataan akka sila maa dhalleetuma gaafuma deeman bichaa nu argamanii saniin booda akka nu goonan ta'anii mee qo'anii fi abbaan gonfoo kiyya galgala teenyee haasofneetuma dubbii tana waan ishee adda baafachuu qabnaa mee qo'e. Beenu ati beenu anumaa fi abbaa gonfootutti walitti deebi'a.